Akkam jirtu hordoftoota YouTube chaanaalii keenya Oromiyaa Sat. Egaa hordoftoota keenya yeroo hammaa kana Irreecha Hora Arsadee maalirra akka jiru sin dhageessisna. Irreecha Hora Arsadee ganama kana haala bareedaan kabajamuu eegalee jira. Irreecha guyyaa kaleessaa magaalaa Finfinnee keessatti kabajamee mootummaan kan rifate yoggaa ta'u, ammas Bishooftuu itti taateen kun muudachuu mala jechuu waraana isaa Bishooftuutti baasee jira. Yeroo hammaa kana daandiin Finfinnee gara Bishooftuu geessu waraana mootummaan guutamee jira. Namoota Finfinnee irraa gara Bishooftuu irreechaaf deeman caalaa lakkoobsi waraana mootummaa akka baay'atutu dhaga'amee jira. Namni nuti Bishooftuu irraa dubbisne tokko akkas jechuun dubbata. Daandiin gara Finfinnee geessu marti isaa humnoota waraana mootummaatiin guutamee jira jedhu. Hanga ammaatti miidhaan uummata irra yookiin qeerroo irra ga'e jira jennee gaafannus akkana jechuun nutti dubbate. Waraanni mootummaa lakkoobsaan hedduu ta'e kun kanneen isaanii konkolaataan uummata keessa naanna'aa jiru, kunneen isaanii immoo daandii qarqara dhaabbachuu irratti argamu jedha. Itti dabaluunis yeroo qeerroo mormii dhageechisu qeerroo irraan balaa ga'uu waan duubatti deebi'an miti jechuun nutti dubbate. Guyyaa kaleessaa qeerroon hora Finfinnee irratti mormii dhageechisaa ooleen illee baay'ee waan mufataniif qeerroo irraan balaa ga'uu jennee shakkii qabna jedhu. Miidiyaan mootummaa kan isaan gama miidiyaa isaaniitiin dabarsan irreecha haala nagaan kabajamaa jira jechuun miidiyaa mootummaan gabaasaa oolu. Erga haala nagaan kabajamaa jira ta'e waraana lakkoobsaan uummata irreechaaf ba'e caalu maaliif achitti bobbaasuun barbaachise laata? Egaa hordoftoota keenya odeeffannoo kanarratti dabalata yeroo hordofne isin biraan geenya chaanaalii keenya subscribe godhaa isiniin jenna.